Isa irra lubbuun jiru respect godha, kabaja, ulfina itti hora, kunuunsa. Maaliif si Jawaar arra arrabsuun, arra xiqqeessuun isin lamaan namoota har'a Jawaar arrabsitan kana uma hanga rifeensa ishaa takka irraan kaastani. Garuu namoonni akka isinitti xiqqoon kumaatamatu jira waan ta'eef. Xixiqqoon sammuu xiqqoodha nama si barsiise. Nama oromummaa keessa boonummaa kan kee boolla keessaa qotee sii baasu. Ummata miiliyoona 50 bakka tokkotti afaan tokko akka dubbatu godhe nama dhugaa Oromoodha. Ilaa guyyaa har'aa tana boolla qotee baasu. Nama ummata Oromoo kanatti kabaja hore, nama ummata kanaaf jecha dhiibame, shiraan xaxame, xiqqummaa keeti baay'ee xiqqoodha isin. Baay'ee xiqqoodha isin. Isiniin tuffadhe. Nama akkanarraa homtuun baratamu, homaa sirraan baran, ilmi kee homaa sirraan baran, ilmi Kadir Martuu isarraa hom tokko hin baratu. Har'a ilma qabdaa miti. Intala qabda, ilma qabda, abbaa qabda, fira qabdaa miti. Hom tokko sirraan baratu. Kadir keenya qabsaa jaanii amma homaa sirraan baratu. Kuftee jirta ka ammaati. Akkasuma birraa gammadiis akkasuma. Ummata Oromoo kanatti kabaja hore, nama ummata kanaaf jecha dhiibame, shiraan xaxame, obbolaa meeqa isa biraa dhabne har'a nama akka isaatti qaalii ilaalla. By the way, Hacaaluun kenna nuuf qaaliidha jenna. Isa darbee, isa lubbuun darbee fi hin gaddina. Garuu immoo isaa har'aa kireeditii walirraa buusina. Isa har'a lubbuun jiru respect godha, kabaja, ulfina itti hora, kunuunsa. Maaliif si Jawaar arra arrabsuun, arra xiqqeessuun isin lamaan namoota har'a Jawaar arrabsitan kana uma hanga rifeensa ishaa takka irraan kaastani. Garuu namoonni akka isinitti xiqqoon kumaatamatu jira waan ta'eef. Xixiqqoon sammuu xiqqoodha. Xixiqqoon sammuu xiqqoodha. Ka akka keessanii kumaatamatu jira waan ta'eef. Isaan sanniin immoo barsiisuu feena. Sirriitti barsiisuu feena. Maaliif isin already isin dogongortanii kuttanii maraattanii jirtanii Oromoos wanti irraa buustanii jiru. Har'a deemtanii qilee feetan seenuu danda'u. Beekaa arrabsu. Hin qorataa waa'ee namni sun yoo irraa dubbate beekaan tokko yoo waa namaan jedhe inni je'ameen sun immoo hin qorata dura. Riisarchii gaggeessa beekte maaliif naan je'ame anatu dalage hojii kiyya jeetiin hin xiinxallee dura adda baafate. Isin immoo warri gabbaaftanii akkumatti darbattanii warra sammuutti xiqqoodha. Hoolaadha. Nama miti isin. Jawaar hamma kana muluu waa'ee keessan haasa'ee hamma kana waa'ee keessan barreessee waan tokko irraan dubbanne. Thank you. Yookaan dhugaatu jira yookaan waan biraa jechuu deemtanii maraafuu beekumsa keessan da'uu danda'a irraan beeku garuu osoo dubbattanii. By the way namni barate hangammaan dubbatu. Warri arraba isaanii gayyaasee raasatti ka tufe arrabaa jiru Jawaaritti arraba darbataa jiru hundinuu warra hin baranne isin malu. Akkatuma dokumentii maa fudhattanii tumaanii bakkuma wayiititti isin kennanii karaa irratti fudhattanii. Warra karaa irratti baratee karaa irratti biraa gale. Eebba keessanii karaa irratti warra xumureessan. Hoolaa mara. Kanaaf immoo beektota Oromoo warra qabsoo kana keessatti daaraa meeqa nyaatanii arsa meeqa kaffalanii meeqa tamtu jira. Sii baasuu danda'a, sii lakkaa'uu danda'a. Garuu immoo nama Jawaar arrabsinaa baase. Naaf himaame akkamitti arrabsituu waan tokko xiinxalluu qabdan. Mee namumaa doktar ta'ee, piroofeesar ta'ee, hayyuu Oromoodha namni kuni hayyuu Oromooti jedhanii Oromoon kaahee iddoo guddaa jiran. Nama Jawaar arrabse naa himaa. Nama Jawaar arrabse
akka gurbaa kanaatti akka birraa gammaditti akka kadir martuu kanatti nama Jawaar arrabsu naaf fidan hayyuu Oromoo isinii lakkaa'uu hin danda'a irra bahuu qaba anatu ol bahuu qaba isa ol bahe hin harkisin agadi isa ol bahe hin harkisin isuma sanii si qabeessi ol si baasa waan ta'eef isa ol bahe harka naqabii jee malee harkistee gabbuusuuf hin deemin hin bu'u immoo hin bu'u miiliyoonota qaba inni isiniif gahaadha bar by the way innu gahaadha jechi isaa tokkichi kuma raasa bar jechi isaa tokko kuma raasa miiliyoonota sochoosa nama akkasii kana nama dhugaa dubbatu dhugaan isaa takka dubbattu bar Itoophiyaa raasti Oromoo raasti Oromoo sochoosti bar liqimsuu qabdani maal gochaa anatu irra bahuu qaba anatu ol bahu nun miidhu Jawaaris hin miidhu ittis hin dhagamu garuu immoo warri Jawaar arrabsuu fi arraba keessan baay'ee dheeressitanii isin baay'ee xixiqqoodha baay'ee xixiqqoo isin hafa baradhaa keejitti deebaatii baradhaa sirri bilbilumaayyuu akkatti fayyadamta yookaan sooshaal miidiyaa fayyadamuu isin hin barbaachisu maaliif seetanii namni bakka kennee sitti mufatu hin jiru beeki maaliifi kara deemtuun maraattuun shanyiin bakka baate hin beeyne nama guddaa kabajaa akkasii irratti jechoota fayyadamuun ishii homaa ittiin dhagamu waan ta'eef tanaaf immoo Jawaarin ati arrabsitee dhiistees nun miidhu Jawaaris hin miidhu ትልቅ ቦታ የደረሱት በጣም የተከበሩ ለኦሮሞ ስል ብዙ መስዋዕት የከፈሉትን አንተ ዝቅ አድርገህ በራስ ጫማ ማየት በጣም ታሳዝናለህ ትደብራለህ ግን አንተ እብድ ነህ በጣም ከእብዶች መጨረሻ እብድ ራሱ ስርዓት አለው ክፉ አይናገርም አንዳንድ እብድ እኮ ክፉ አይናገርም ለአንተ ቦታ መስጠት አያስፈልግም ካንተ ላይ እንደው ማውራት አያስፈልግም ለምን በጣም ቆሻሻ ነህ የመጨረሻ እንደዚህ አይነት ውርጋት የለም ኦሮሞ የለም ይሄንን አስረግጬ ነው የምነግረው እንደዚህ አይነት የለም አልተፈጠረም አላሳደገም የኦሮሞ አባት አላሳደገም እንዳንተ አይነት አላሳደገም ገብቷላ ለምን የኦሮሞ ልጅ በስርዓት ነው የሚያለው እንዳንተ አይነት ሎቴ ገልቱ ነው ይላል ሎቴ ገልቱ ከኦሮሞ ሙወክል ምመጥን ሰው የለም አንተ የመጨረሻ ተራ ሰው ነህ ተራ መንገድ ላይ ያደገ ሰው እንዲህ ነው ቃል አይመርጥም ታውቃለህ እዛ መንገዱ ላይ የተለመደውን ነገር መጥቶ ያወራል እውቀት ብኖር ታነባለህ ትረዳለህ እዛ ላይ ታስተውላለህ በቃ ይሄ ነው መጀመሪያ አንብብ ምን አለበል የት ነው የተደረገ በል ሪሰርች ስራበት መርምር እዛኔ ይገባሃል ገብቶሃል ቤኩም ሰጥጥቆ ቀበኒ ደንዴቲ ነማ አመንሲሱ ዋን tokko dubbatanii hojjechuu hin qabne kan dursa arraba isaan irratti dhufu yoo guddate yoo akkam guddate jechoota gadhee qofaan kanaaf immoo jechoonni akkasii Oromoos hin madaalu Jawaaris hin madaalu haasa'u waamu lallabuu dandeessan miidiyaan nama hundaafuu banaa waan ta'eef garuu immoo Jawaar kiiloo isin keessan sanitti hin madaalamu tasuma wanti isin beekuu qabdan osoo oromummaa qabaattee waa'ee Oromoo osoo beeytee jechoota akkasiin fayyadamtu dhala namaatiif inuma Jawaar nama kabajamaa fi jaalatamaa uummata kanaaf nama halkanii guyyaa irra dhabu kanaaf osoo hin taane atini nama karaa irraatiifu yookaan immoo nama Oromoo hin taaneefu safuu nama hin beeyneefu jechoota akkasiin fayyadamu maatii isaa arrabsuun isa xiqqeessuun waanuma qabsoo keessaati garuu Oromoon safuu beeka safuudhatti deebi'uu qabdan namoonni akkatti haasoftan kun arraba keessanii sirreeffadhaa firan qabdanii naman qabdanii kanaaf akkatti taatanii ilmee karaa irraati warri akkatti haasoftanii haadha keessanii abbaa keessanii jechoota akkasii fayyadamtanii
warra karaa irratti guddatteedha ilmee karaa irraa kanaaf immoo bakka hin buutanii isin kiiloo Jawaar irra taa'uu hin dandeessu yeroo ammaa kana dhugaa dubbachuun yookaan immoo haqa dubbatta taanaan sibiila guratee sitti dhufa namni beektee dhugaa dubbachuun qabdu haqa ummata kanaa baasaa dhugaan dubbadhaa jetta taanaani ati nama diinatti ilaalamta akka diinaatti si ilaalan kanaaf immoo dhugaa yeroo kamiyyuu jaalatamtu nama ilmoo ishii guddifatee hin beekne nama beekumsa takka hin qabne Kadiir martuu qofa nama abbaa isaa yookaan immoo haadha isaa xiqqeessee tuffatee shanyii Oromoo keessaan jirtu ati Oromoodhaa sun miti rakkattu wayi wagguma waggaaniin sitti guuranii kaa wagguma waggaaniin ati waa qocatta amma ajandaa fidde Jawaaritti akkamitti dhuftaa sammuun kee akkamitti si yaadame Jawaar akkamitti tuyitaatiin bar Jawaar faana dubbachuudhaaf waa'ee isaa haasa'uudhaaf amata 50 barachuu qabda beekte amata 50 si barsiisu dirqama garuu immoo maraattuun Oromoo safuu beeyti maraattuun Oromoo takka abbaa ishiin arrabsine takka haadha ishiin arrabsine takka salphina ummata Oromoo keessatti akkanatti hin baasne ati maraattuudha maraattuun immoo tan Oromoos bakka hin buutu nuti akka kan kee sammuun teenya xinnoo tanaa miti beekte haadha kee isin arrabsinu abbaa kee isin arrabsinu safuus beenna garuu immoo atiin sirrii akka hin jirre sittiin himna beeyne sirritti toshiine ani beekaadhan jeeyini Kadiir keenya ati beekaadha miti ati wallaalaan akka keetiin jiru wallaalaan akka keetiin jiru jalqaba irratti deemi maatii keetitti deemi maatii keetitti biyyatti galiitii abbaa fi haadha kee gargaari maraattee akka nama Oromoo bakka hin buutu ati maraattuu Oromoodhaa ta'e garuu immoo maraattuun Oromoo safuu beeyti